Ustaaz, Ka tokko soddomii fuudhinuu watu jira. shafa. Soddomii watu jira na biratti galmoofteettu, laakiin isinuma amantii dhabe. Sheekota ani an nama na bira jira jedhee guyyaa meeqa isinitti hin kaanne, 31 kan isin bira jira. As fidaa, nama sadii naa fidaa amma, durba sadii. Amma borurraa durba sadi ta itti amantan. Ta qe'ee taatu, ta ardaa taatu, dargaggeessa ajaa'ibaa kan. Dargaggeessa ajaa'ibaa kan an sadiitti heerumsiisan fida. Wallaahi dhugaa isiniin jedha. Wallaahi wabillaahi watallaahi. Intala qe'ee taatu, intala ardaa taatu, intala namooma qabdu, ta warra ta warri namooma qabu, ta diin qabdu, ta amaanaa qabdu as na fida. Durbi 25 heerumsiiseera mataan kee kun. Wannicha immoo Durba ishee beektu, ta aqlii qabdu, ta namooma qabdu heerumsiifnee jira. Amma ta ammaa keessaa dhabne, sheekota, dhugaa dubba. Ta ammaa keessaa Riyaadin dubbisa, ani waastinnaa isiniita, shee Riyaad waastinnaa isiniita. Takkaa durba 25 ana heerumsiise mana lammataatitti hin heerumsiifne. Mana tokko tokko heerumsi takkatti badiin tokko tokkotti bicha maqaa na balleesse, tokko bicha gurbaa wayii maqaa na balleesse. Hin fuudhe jedheeti na kijibee irratti fuudhee achumarra wal dhabanii wal xalaaqan. Takkattiisan yoo Rabbi na komate sana garuu ani hin beeku gaafsan. Kanaafi jennaan gadi baatee Wanni takka ta dhumarratti Jira isiniin jettu hin jirtu. Kana itti nyaadhaa dhuga. Tokkochuu lafa jira. Tokkochummaa lama isin nama lama lama anaamma anaamma lama fuudhe heerumsiisuuf kaattaniimi, lama haa heerumtu jettaniimi. Ustaaz, Ka tokko Ustaaz, ka tokko soddomii fuudhinuu watu jira. shafa. Soddomii watu jira na biratti galmoofteettu, laakiin isinuma amantii dhabe. Sheekota ani an nama na bira jira jedhee guyyaa meeqa isinitti hin kaanne, 31 kan isin bira jira. As fidaa, nama sadii naa fidaa amma, durba sadii. Amma borurraa durba sadi ta itti amantan. Ta qe'ee taatu, ta ardaa taatu, dargaggeessa ajaa'ibaa kan. Dargaggeessa ajaa'ibaa kan an sadiitti heerumsiisan fida. Wallaahi dhugaa isiniin jedha. Wallaahi wabillaahi watallaahi. Intala qe'ee taatu, intala ardaa taatu, intala namooma qabdu, ta warra ta warri namooma qabu, ta diin qabdu, ta amaanaa qabdu as na fida. As na fida, hin heerumsiisa. Hin fida, fida na naa dubbiftu. Hin keessa waliin gaya. Inumaayyuu ta mana teettee mana arabaa odoo hin deemne akka teettee dalage. Teettee jireenya oofattu abbaa manaa ofii waliin. Kana yoo jedhu heerumsiidhaaf, fakkeenyaaf durbi 25 heerumsiiseera mataan kee kun. Wanni Dhugaa dubba. Ta ammaa keessaa dhabnee jira. Itoophiyaa 31ffaa Itoophiyaa kan biyya lafaa kana. Maal taatan jaran? Tokkocha Maal sirkaa. taatan? Maal taatan? Abu Yahya. Abu Wallaahi dhugaa Yahya isinitti dhaban. Abu Yahya itti ka'eera biyyoo. Astaghfirullah. Hin heerumsiifnaa, heerumtuu haa fuutuu jettee amma ijoolleen gariin jaarsa kiyya irratti haa fuu, jaarsa kiyya irratti namni heerumsiifna, namni heerum tokkoo baay'ee jira, tokkochummaan hin fuune, miskiinnan lama fuudhetti rarra'uu dhiisa. Ee, ka lama fuudhuu barbaadullee, sadi fuudhuu barbaadullee shafaxa jira. Garaa gadi heetoo itti dhugaati, hinaaffaa odoo bira hin geenne of keessaa baasaati as koota. Maamma Bayaan wallaahi billaahi marraa 20 ol na bilbilatee jira, jaartiin hasoqaa naan jedhe, haga ammaa intala isaa taatudha. Namni biraallee akkasuma sheenni namni sheekaa nama lama, namni ijoollee sheekan ta'in tadiin qabdu tasanuu hojjeta, ijoollee lama na bira jira, nama afur amma sa'aatii ammaa kan harkaa qaba, boru kan hikaa godhuu danda'u. Oo dhugaa dubbanne. Kanaafi wallaahi jaartii namaatitti roorrisuu baay'ee fiiginaati, ka tokko fuudhinuu baay'ee jira. Ijoolleen amaanaa qabdan, amnii qabdan nu dubbisa, sheerriyaadin dubbisa, ani waastinnaa isiniita, sheerriyaad waastinnaa isiniita. Takkaa durba 25 ana heerumsiise mana lammataatitti hin heerumsiifne. Mana tokko tokko heerumsi takkattiin badiin tokko tokkotti bicha maqaa na balleesse, tokko bicha gurbaa wayii maqaa na balleesse. Hin fuudhe jedheeti na kijibee irratti fuudhee achumarra wal dhabanii wal xalaaqan. Takkattiisan yoo Rabbi na komate sana garuu ani hin beeku gaafsan. Kanaafi haqatti waan kaasuu kaaftan kaaftan, sheekota. Durbi immoo Awwaanni sirkaas. durba asirra Amma deemtee xiqqoo durba asirra deemtee moodu'a waa jalaa nu haasoftu jalaa jira. deemaa jirtan. Moodu'a irraa garii Aaree bari, hin aare, hin aare, hin aare, wallaahi hin aare, yoo aare an tartiiban qabu. Ummata keenya keessa baay'isee ummanni keenya halaal dhiisee haraam halaal godhatee fi inni duraa inni jalqabaa waan kunnoo Jara gaafa gurbicha ijoolleen gadi. dhoqqee lafarra kaanu abbaan keenya kamataa malaakaa kunnoo lafarra Kaachaa. akka mukaatti inni zinaa babal'ise isa kana. Gara isa xalaaqaatti gizee as deebine, maaltu xalaaqa baay'isee yoo jenne Xalaaqa wanni baay'ise baabaa keenya nutti mul'achuu didde malee, arguu dadhabne malee, wanni xalaaqa baay'ise ilmi namaa har'aan tana 99% waan haadha haati manaatii fi abbaan manaa eegaaruuza godhanii walitti dhufanii waliin haasa'anii waliin koflanii taphatan, waan silaa eegaaruuzaa walitti dhufanii booda dalagamu guutuu ala dalaganii fixan osoo walitti hin dhufin. Isaanii wal hadheessee wal busheessee waan jaalalama jedhame san ala gadi hambisaniiti mana duwwaa walitti dhufan. Duwwaa gaafa walitti dhufan, waan silaa namni gaafa walitti bultii ijaarrate wali haajamuuf ala fidanii Saneen salu. Mana kana keessa maatiin jiraachuu danda'arree jaalala ala dhumee dhufe. Hanga viidiyoodhaan waan silaa gaafa mana dhufan dalagan san ala dalaguu dhiisanii dura bultima ofii akka haawwatii teenaa sana ijaarratanii mana keessa jaalalan eeganiitti alaadhillee baay'achuu irraa gabaabbachuu hin danda'u baabaa. Fuudhawwanni nama dhoorgu jirullee tokkoffaa waan namatti haajamaniif, waan dubartii kana haajamaniif qilleensa irra dalaguu jiran. Maaltu fuudhatti isaan kakkaasa baabaame? Maaltu yeroo kakkaasa dubartii? Waan silaa namitti haajamuuf bara argachuu jirani. Waan namni fuudhaaf heeruma haajamuuf yoo ilmoo taate malee, ilmaan argannaa yoo taate malee, maali waliin isaan haajamsiisu? Waan haajamaniif adattuu hidhatanii. Hanga waan kanarraa hin gabaabbannetti xalaaqa gabaabsinu yookaan zinaa gabaabsina waan jedhamu jedhamu murree dhiisu. Dura dubartoota keennaa fi dhiira keenya zinaa alatti yaadaanis tahuu qaamaanis tahuu akka ammaan tana qilleensarraan har'a dubartii takkatti irraa dhiiramee haajaa ofii baachuu jira baabaa keenya gasii irratti. Duba duuba dhiirri meeqan tana takka irraa haajaa ofii baatee maal godhuu fuudhaaf qarshii baasuu dhaqa, maal godhuu gabbara kafaluu dhaqa, maal godhuu maarii kennuu dhaqa. Hanga kanarraa dubartoonni keenya hin gabaabbannetti, hanga dubartoonni keenya intalti takka dhiiramee haajaa baasuu hin dhiifnetti, zinaanis xalaa'innis gabaabbachuu hin danda'u. Wanni nurra dalaguu qabnu dubartoonni teenya dubartiin takka dhiiramee haajaa baasuu hin qabdu qilleensarraa. Dura dubartii teenya girdoo keessa dachaafachuu ni dandeenya. Shamarran keenya abbaan manaa keenya nurratti haa fuudhu yookaan nurratti hin fuudhin jechuun dura nuti haadha namaa ta'uu ni dandeenya. Haadha ilmaanii ta'uu ni dandeenya. Kana kan nuti of gaafachuu qabnu. Dura dursinee yoo nuti haadha namaa taane namni nutti haajama. Anaa haadha namaa hin tahin namni maal godhu natti haajama? Haadhummaa fi foonni nutti haajamuuf namni hin jiru jechuudha. Kanaaf baabaa keenya karaa gabaabaa dubartoota keenya Rabbis girdoo keessatti nu hararu, sitrii keessa nu hararu, nu sitrii Barakallahu fiik keessaa sheen yaa'u. jarjaraa jiranii Nurra mukaanis ergaa gurguddaa dabarsite, ergaa gurguddaa dabarsite keessaa dhugaa dabarsite keessaa guddaan irraa fudhatamuu qabu kan keessaa fuffuudheeti ka barreessaarullee, ka kaayaarullee, ka isinii himaarullee, walumaa galatti wanni fuudharraallee nama gabaabsaaru, wanni heerumarraallee nama gabaabsaaru nazar የአይን ሻወር እያገኘ ነው ሰውየው። ጠባፊ jira. Barakallahu fiikum baabaa. የአይን ሻወር እያየ ነው። Akka inni sirri ilaalu fuulaan girgidda deebanii suuraa kaanii fuulaan girgidda deebanii xannasanii gadhiisaaran. Shari'a dhoogge jedhanii surree gurdii surree caalaa isaan qabu uffataniiti. Surree be shari'a dhoogge gin gurdii surree hin geenne ka akka qalamaatti maxxanuun dannastee gadhiisaatti. Sirbuuf taati, bismillah rahmaan rahim, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jettee jalqabdi. Achirraa sirbaa caaluutti banamaa yookaan fayyisaa furii. Haga kun jiru fuudhaafis namni jaalalaa bakka laataa hin jiru. Waan jedhu barakallahu fiikum kan ለትዳር ለአዳርም ቦታ እየተሰጠ አይደለም። Dhugaa isiiti Rabbi si haa kabaju, ulfaadhu. Xumura irratti Mucattii wayii gaaffii gaafattee, sheeka gaaffii diggaameen qaba jennaa, maal diggaameen jedhee bar diggaamee jette kanaaf ji'a tokko guyyaa tokko hidhamtaa jedhee ni bar. Amma viidiyoodhaan bayaas mee amma karabaa 3,000 dubbadhaa kabaree fi sanii. Dheertuu sadii naa qabaa, assalaamu alaikum. Alaikum salaam. Shee Muktaar. Afuudaa warra jedhu deeggaru. Haasoo inni ka'e. Fakkeenya mataa kiyyarraa jalqabee ani waan namaan dubbadhu. Mataa kiyyarraa jalqabee haadha warraa tiyya ta Rabbi naa kenne san akkamitti waliin bulaa jira. Yoo namni ammoo namni lama fuudhe namni yoo haqa hin guutin rasuulli rabbii maal jedhan alayhi salaatu wassalaam. Hayti yoo hin guutamin namichi cinaa tokko hin qabu hin jenne guyyaa qiyaamaa wayita dhufu. Tunillee na sodaachifte. Haqa isiin hagam naa guute haqa hagam guute illee nama sodaachisa kana. Garuu ammoo rabbillee maal jedhu? الزانية لا ينكحها إلا زاني أو مشرك وحرم ذلك تقول آيات وحرم ذلك على المؤمنين. زاني مشرك الدين مؤمن الرد ربي حرام قولي ولون أرجو ربي أمني ولون أرجو ربي مالي قرآن ربي تصب عليه قرآن ربي حقيقة قرآن ربي حقيقة مشرك التيل مشرك زاني لزاني التمام كان وني نقول قبل أما tokko warri qabnu fuunaa fiiguu dhiifne warri fuudhiin iyyuu aalama kana keessaa dhabee taa'aa jiru hedduutu jira. Nuu dargaggeessa hedduutu beeyna. Ka rabbitti amane, ka kallachi isaa sujuuda qabu. Aalamuma kana keessaa guyyaa mara du'aa itti kadhataa oolla. Sheerriyaadii kiyya guyyaa mara du'aa itti kadhanna. Isii dhokatte rabbi bobama jettee na jalaa isaa baasu jennee. Intalti waastinnaa qabdu, intalti waastinnaa qabdu nama gaarii warra gaarii qabdu sheerriyaadiin biratti haa galmooftu. Argitanii? Kana keessa cuunfanii ragaan nama namni fuudhin bichaan. Carraa nama fuudhinii fi carraa nama fuudhinii fi carraa nama fuudhinii fi kan hin heeruminii dura kenninaaf. Dura kenninaaf. Dhugaadha wallahi dhugaa jedha dubbii kana. Kennineefi haa galmaayanii dhugaa yoo taate hojiin argisiifna haasofnee gizee mana qilleensa irratti hin dhiifnu. Barreessinee laallee ragaa nama sadii haa qopheeffatu namni heerumuu barbaadu ka fuudhuu barbaadullee ragaa nama sadii waliin haa gartee shuhuuda haa galmeeffatu shuhuuda waliin sheeka biratti. Argitanii? Shuhuuda san yoo galmeeffate yoo abbaalleen heerumsiisuu baate nutu jaarsummaa yoo nutu jaarsummaa abbatti dhaqa. Yoo abbaan itti fuudhuu baatellee nutu jaarsummaa abbatti dhaqa. وبعد ذلك مهري إساني ريال إبا ولفونه مهري إساني كنني ولتفوض ولهيرمسيسو إن تدب نجرنا يو دقا دبن يو هي نجنة وجينا أوف ندعوا بيتشام تفلي جرو كان جده لا فكايا آخر وني دبي في تنا جدي كنافي إندي لما تدبي على سنين جلس نرتي فلان نوتو كجرام إن تلتبي على جرتو Micaa biyya keessaatitti heerumu jettee awwaara kaafti. Micaa biyya jiru borurraa naa haa buutu hin fuudhaa. Nadda balaa yoo ka jedhu jiraate isiin galtee isa waliin biyya teettee kaddamu akkasitti of beektee ka biyya keessa as keessa biyya alaa kana keessa jirte akkasitti bifa saniin yoo hin heerumna jedhan bifa kanaan haa deemanii yookaan immoo haasofnee qilleensarra dhiisuu qabnu bifa kana itti nuu deema waan kana yoo ashantaa goonee itti jabeessinee hin wajjanna jenne amaama rabbiititti illee itti milkoofna. Deebi'a ammoo jara kana walitti fiduu keessatti illee ajirii qabna. Shuhuunni nama sadii barbaachisaadha. Shuhuunni nama sadii barbaachisaadha. Intalti rabbi amantu dhugaa ta hijaaba hajjabattu ol baateen argaa jedhaan jirtu rabbi ofii sodaatte akkasitti ta'aa jirti. Wallaa waan booyaa dubbatan wanni kun jaran dhugaadha. Dargaggeessi haraama wajjanne ka ija ofii tiffatee qaama ofii haraama irraa tissee akkasitti ta'aa jiru meeqa jira. Wallaahi dhugaa dubbatuuf kan kabeeku jecha. Ka akkanaa kanniin walitti findee walitti haa heerumsiifnu ka gartee ani hin heerumu jedhe bakka itti barate sana haa oolu maal godhu waliin cinqabna daawaa ittiin goona homaa alayka illa albalaagul mubiin rabbiin kenna jedha warra karaa kana hin barbaada jedhu bichaa sheeka biratti dhugaa ka ta'e ragaa waliin shuhuuda waliin nu haa galmaa'u an dubbii akhiraa kanarratti dubbannaa guyyaa mara dubbannaa moo hin fudhadhu ani hin fudhadhu hojiitti seenna hoo jenne sheeka bira galmaa'u sheeka beekan isin.